Namtichaan danda'e fuudhee alaa galee haa godhatu sargii. Yoo niif sodaattellee Ustaaz Sayfuddiin dhiira laal koo argi yaa bada miskiina ati firraa taahi ko'uma tee mugi halkanuu manaamaan dammaqi baaragi yaa bada miskiina ati firraa taahi ko'uma tee mugi halkanuu manaamaan dammaqi baaragi way jiruu kobummaa Eewwaa way jiruu kabummaa bar jiruu rakkoodha bilisummaan sahin sunis gabrummaadha hogguu akka maraataa maaf silkuma haadha silkii lafan kaahu silkiin lafan buutu bar akka teeleedha hoggoyyu silkuman heloo heloo jedha yoo namni itti dhufe tan isaa rakkoodha hirriibaa sin qabu halkuu qaatiraadha walii sin amanan bar eega shakkiidha jireenyi akkasii yaaboo way jiruudha Tanaafin ja'a bar yaa dargaggoo fuudha yoo nifi dandeeysan fuuni kun rahaadha yoo nifi dandeeysan fuuni kun rahaadha namni osoon fuune rahaa takka hin qabu bar eega rakkoo yoo osoon dawwalin bule halkan tokko lubbuun itti dhufte dhiiroo maalin ja'a yoo fuudhuu dandeeyse Yoo fuudhuu dandeeyse kophummaan ni gaha liiftiirra ajjadhaa namuu keessaa yaa'a gariin taa'ee ja'a dhiiroo niin danda'a hoggaan mana dhufe bar jarri kun ba'a masruufa as kanni ganamuu siin ja'a yoo nibiif sodaattan laal dirqiin hin jirtu manistaxaa jedhe bar nabiin rabbiitu manistaxaa jee bar nabiin rabbiitu ija if gaqqabuuf sooma akka soomantu Yoo sooma soomante shamara hin gartu arrarraa eegaltee sooma akka itti fuftu arrarraa eegaltee sooma akka itti fuftu. Kanatti aansuudhaan gara qophii seenuun dura al takka mee namuu naaf kannaa mee gurra. Ummu Suudiidhaatu naaf godhe afeerraa naan jette obboleettii tiyya takka har'a gaa'ila godhate naaf jedhaan koongira jennaan har'a dhufne bar kunoo as jirra maqaa Ummu malee Ummu Suudiin dubra jettanii haadii hin gaafatinaa warri akka dardaraa. Amma eegalle laal namuu tara taraa Ustaazan koo martu koottaa sooma furaa Ustaazan koo martu koottaa sooma furaa Warri jettan laayikiin dhaabbadhaa na bira Yaa Ustaaz Sayfuddin kiyya ati dhiira Singilummaa keessaa kutte laal nu biraa Ustaazan koo warri haftanis abshiraa Sanuu laal Sanuu laallee gara dhufte baatiin qorraa Akkana waan hafnu Rabbumaan nuu jiraa Ustaazan koo warri haftanis abshiraa Sanuu laallee gara dhufte baatiin qorraa Akkana waan hafnu Rabbumaan nuu jiraa. Akkam nagaa jirtu yaa samma yaa jammaa singilii ni jirra jedhaa kaa maaliif jettan jali moo jalaa jechaa jirtan lubbuu naa dawwali moo jalaa jechaa jirtan lubbuu naa dawwali guyyaa sargii kana bakka guyyaa sargii kana bakka tana hin taa'u gariin ni hinaafaa gariin if dadhabee faa galgalaan rafa Yaa jammaa singilii warrin fuudhin kun faan warri kophaa jirtan kakka kiyyaa kun faan ustaazan taa ustanin taa'inaa takka ka'a lafaa ustaaz Sayfuddiinitti haa itti aanu lammaffaa ustaaz Sayfuddiinitti haa itti aanu lammaffaa. Yoo jaalalti si qabde akka ustaaz Sayfuddiin kanatti itti cabsi jireenya janjanaa ofirraa gabaabsi dhaga'i ustaaz Sayfuddiin akka jedhe labsi wallaahi alaa galuun tun bar jannatuma. Yaa dargaggoo fuudhaa, yaa shamarran keenya isinis heerumaa. Hoggaa kan si fuudhu sii dhufe qaadhimaan, firran dabarsinaa godhaafii eeyyama. Jireenyi kophaadhaa beekaa miskiinummaa. Namni yoo fuudhe yoo waa hin qabne bar ni durooma. Bar waniniin ja'uuf takka takkaa jedha. Ani hin heerumu hangaaniin tujjaare, dachiidhaas bitadhee manaas irra jaare, ammaan fuudhatti hin seenu jerjere. Jedhee bar nam meeqaa ta'a bar shamarreen. Yaa boo mee dammaqi shamara kophaa si tujjaare waan garre. Dafi itti heerumi ol gurbaan si hifate osoo hin dabarre. Yaa boo mee dammaqi shamara kophaa si tujjaare waan garre. Dafi itti heerumi osoo si hifatee gurbaan hin dabarre. Habiibii Ustaaz Seyfuddiin obboleeytii teenya Aayishaa Ijoollee qacalee hedduu jetti barshaa Gammadaa hokkoflaa mee waliin bashaashaa Akkana wal harkachuun wallaahi badhaasa Warri gammaddanii mee takka harka baasaa Ajaa'iba wallaahi isa namni maa usa Warri jettan mee ustaazan koo Harka qofaa miti ustaaziin miilaa koo ni baafnaa kun mee nama Allahu Akbar gammachiisa. sadi akka ta'utti sadi waa sadi afurfaa goone Allahu Akbar toole. Wahiis akkana wahiis ol daddarbaa gammadaa mirqaanaa Baarakallaahu lakumaa nu isiniin jenna waliin nuuf naannawaa makkaa fi madiinaa Aayishaa tee fudhuu kaayyadhu gaabbiinaa shirshir waliin jedhaa kaafadhaa makiinaa Rahaa teeysan fudhaa waliin bashannanaa Ammoo yaa habiibii wayii sit dhaammanna Aayishaa fuula qullaa post hin godhinaa. Yoo niif isin jedhanis habiibii ol darbi sirraa share share goona Yoo niif siin jedhanis habiibii ol darbi sirraa share share goona Yoo niif jedhanillee gammachuun tee teenna Ee beeytaa gammachuu walumaan qooddanna Jaartii garuu beekaa kopha kopha qabna Ee beeytaa gammachuu walumaan qooddanna. Jaartii garuu beekaa kopha kopha qabna. Ustaaz Seyfoddiin jaalalti oggaa qabde fuudhee alaa galuu yeroodhaan barbaade. Ustaaz Seyfoddiin koo jaalalti oggaa qabde fuudhee alaa galuu yeroodhaan barbaade. Jaalti Aayishaa hedduu isa waadde. Baafateetti himuu garuu ni sodaate. Akka tasaa Aayishaa yooniif dubbatte onneen isaa dhibba dhoyti dhaadhaa isa jette. Namni bara oggaa dhugaan wal jaalate waliin alaa galuu fedha bar nikaa godhate. Akkasi sodaachaa Aayishaa gaafate. Aayishaanis jetteen abshirumaa taate. Huseen warra dhaqee abbaasii gaafate, abbaan ayyameefii bar nikaa godhate. Jaalti isaanii haarii ammarraa banamte jaala dhugaadhaa nikaadhaan dhugoomte. Jaalaltu dhugaadhaa akkana eega qabdi. Fuudhuun beekaa sunnaa Nabi Muhammadi. Mi'aa fuuni qabu koottu fuudhi arki, cinaa iimaanaa fuudhaan arkattaa beeki. Hal yattaqillaaha fi nifsil baaqi. Baarakallaahu lakumaa habiibii bagaa irra geeyse. Guyyaa eegaa turte bari obsaan teeyse. Guyyaa kan kee gahe Rabbiin si milkeeyse. Galmee singilummaa firraa lafa keeyse. Warri abi abuu galmee isaanii keeysa kunoo si barreeyse. Isin haa godhu Rabbiin warra waliif obsee jiruu kaalii Faaxumaa Rabbiin jiraachise. Fuudha jechuurra haa fuudhaa yoo dandeeyse. Yaa jammaa dargaggoo warri na dhageeyse osoo takka fuutee gurshaa faan si keeyse qaaxa fuute wallaahi mana of bira keeyse. Osoo takka fuutee gurshaa faan si keeyse qaaxa fuutee wallaahi mana of bira keeyse. Ustaaz Seyfuddin Abdallah jechuun hubadhaa leencicha. Duriis wanni taa'ee tureef ilmiif jecha. Diin baruu keeysattuu shoora guddaa taphachaa har'a kunoo fuudhee fuudha isaatiif jecha asitti wal geenye diimaa fi gurraachaan. Afeerraa isaaniitiif qalleeti dibicha keessummoonni martuu itti jira nyaachaa. Nyaadhaan of gammadaa suuta wal eeggachaa namuutuu qophaa'aa namarraa namaatu qophii namarraa bareechaa saniif nullee dhufnee mee nullee of kolchaa wanniin si kadhadhu yaa Rabbi tokkicha riskiidhaa fi fayyaas yaa Rabbi nuu kanniif waan wayyaa gangalchaa. Wanniin si kadhadhu yaa Rabbi tokkicha riskiidhaa fi fayyaas yaa Rabbi nuu kanniif waan wayyaa gangalchaa. Hireen tun gaariidha hoggaa namaaf tolte, shamara qaceeltuu faa hoggaa arkatte, rakkoo cinqii hunda barbira dabarte, tolfattee si eeydi hoggaa alaa galte. Hoggaa ati dhuftee bar ulaa dhadhooyte, ijoollee sitti hin argituu fi mana teette, let jettee ol kaatee ulaa sirraa bantee, jettee si simatti abbaa baluu koo baga nagaan dhufte. Ta akkasiin jettu abbaa baluu koo baga nagaan dhufte. Takka akkasiin jettee hoggaa meeshaa sirraa fuute, osoo gadi hin taa'inuu bar dadhabbii baate. Maalayyaa mee hoggaa harka sirraa dhiite, si dura as keessa nyaatee fi goote. Nyaata hoggaa fiddees ijoollee hin argitu. Ifi ala teessee itti geessan jettu. Hoggaa qorii fiddee harka sirraa dhiitu, isiinis dhiqattee laal si wajjin nyaatu malee si kennitee ifi alan baatu. Akkana moo kam? Afaan Ustee si Oromooti. nyaachifte Allahu kokkoblaa Akbar. sasseeqa. Allahu Ustee si Akbar. nyaachifte kokkoblaa sasseeqa. Takko qorii ilaaltee tartakka si eega. Habiibii koo qaalii sirriin naaf nyaadhugaa. Yoonii fi dhoobottees faantaa irra dhugaa. Jetteen laa jireenya fataa sirraa gooti. Jireenya akkasii harkannaan baar dhiirti. Yaa obboleessa kiyya jannatuma seeti. Ilaahii haaliqa rabbii kiyya mooti. Hambara kophaan jira hin fuune laal niiti. Ija mimmaaniitiin wanniin dhaamusitti haadha mana kiyyaa ati naa filiiti. Fidiin baana wallaahi an miskiina keeti. Jedheeti kadhate Ustaaz Seyfuddiini. Aayishaan kan dhufte beeki du'aa'ini. Takka Aayishaadhaa yooniif barbaaddanii du'aa'ii jabaadhaa. Du'aa'ii jabaadhaa ofitti hin laafini. Du'aa'ii jabaadhaa ofitti hin laafishni. Kashinii ture qinxa sila ni beeytanii abshiraa jabaadhaa isin singuloonni. Abshiraa jabaadhaa isin singuloonni. Yaa ma'ashara shabaab yaa jammaa dargaggoo. Dhageessaa takka kan dheenoo ofii fagoo koottuu tanamummaa tolfadhu mee loogoo. Qaceeltuu dubartii takkaan beeytu suugoo. Tan fuulaan bareedu tan beeytu san dhungoo. Kan tayyoo si goo tan yaa'ii si gootee sin goone sin giggoo. Tan sasseequu malee hin aarre guy tokko. Tan lafaa si fuutu siif taatee bareerkoo. Takkasii arkannaan yaa bada miskiina koo. Ta hogguu si yaamtu hin bari sin jettee lubbu. Ta hogguu si yaamtu bar sin jettee lubbu. Tan dhugaan si jaalatu tan qabne san cubbuu. Takkasii harkannaan ban namayyuun jibbu. Silaa bar guy tokko raahatu noom gibu. Jettee fuudhi jee waa sitti lallabu. Qaceeltuu harkannaan hin dandeessu dhabu. Yaa ustaaz kaantiibaa komee sitti haa qabu. Qaceeltuu harkannaan hin dandeessu dhabu. Yaa ustaaz kaantiibaa komee sitti haa qabu. Ee akkana har'a guyyaan addaa. Amin amin. Allahu Warri Akbar. wal nuu guutan Abbaan sagalee qoqqoflaa amin naan gammada. jettu. Ee akkana har'a guyyaan addaa. Warri wal fuutan qoqqoflaa gammada. Fuunii har'aa kun waynuma bareeda. Gammachuu wayi namayyuu edaa. Kakka tasaa seenuu gabba'uudha dida. Nyaatee hanga feete quuftee haara baataa. Yaa keessummoota keenya mee qorii kee yaa qoree gaggeessitoota keessummoota keenyaaf mee qorii gugguutaa. Keessummoota gubbaa kanan mee ol fidaa. Nurraa laalaan baana warra akka iddaa, ammaas keessa laalaa warra akka areedaa, mara kafaa qicaaf qabbanaaf bareedaa. Ammaas keessa laalaa warra akka areedaa, mara kafaa qicaaf qabbanaaf bareedaa. Asittiin dhaabbadha eessatti Yataabbaatu Allahu Yoo akbar. jiraates kaniin dubbiin isa aarse, dhiifama gammachuu kaasee na dubbise. Atis galatoomi kan gurra liqeesse, kana dhageeffatee jimaa isaallee dhiise. Thank you very much ittichi gadhiise. Goodbye mee nagayaan duwida si garsiise. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salaam wa.